Qa'ee heenganamaa is nageenni urgaa'u, kaannaniif dammaa dhadhaanis baqee yaa'u, ka deebanu bobbaastee tissituun nagaan galchitu, ka beelaa beel baastee wayyummaan dab qolchitu, qa'ee jaarolee haastee dhuga maqeef kalchitu, qa'ee karoor baastee finne gereef malchitu, qa'ee safuuf aadaa hayeeraf seeran bultu, qa'ee odaf seedaa hagaarumaan wofurtu, qa'ee warqaalluu hamura ofii qabu, warruu sorii ilaal ka irruu waliif qabu, qa'ee warkeenyaa hajaalalaaf nageenyaa, war uume walaabuu haa addunyaa fakkeenyaa, qa'ee uumamuumaa hundaaf seer lafkeetu, war daraara laaltee ayyaantu na heetu, qa'ee war qorsaa haa uumamaan ogeessaa, qa'ee arjoomtu gorsaa jannata Afrika heessaa, qa'ee war guddaa haayyuun itti marge, qa'ee hin qabne mudaa haan dhaga'ee arge, qa'ee war bokkuu hansiiqeef kallachaa, ka ormi maqa'ee akka qa'ee war balchaa, qa'ee midhaagsaadee obbaasuu hin dandeenye, qa'ee nageenni daadee amtuu fulo iseen, qa'een Oromoo duri haa hin beenne sharrii, akkan hin tur dhugaa moo'ee dharrii, qa'ee ormi dhiibee ilmaan sii faffacaasa, haxurii itti dibee maqmalee itti baasa, qa'ee daangaan cabee abba biyyaa duulan, war dhugaan dabee hasaa ormaan kuulan, qa'ee dhaloonni danuun seenaa qofaan dhagaye, qa'ee soorate ganuun dhuftuun isi gaagaye, qa'ee waaroon gaddaa surraaf simboo balleesse, qa'ee qarooman addaa haroorroon olleesse. Oromiyaa faayoo baattuu alagaaf firaa, Oromiyaa ayyoo ifuun kee dhiyoo jira, ilmaan keesiif cichu takka hin dhiifne sarmee, qabda kan siitich Oromiyaa arme, boo'ichi jaarraf walakkaa gammachuu siif jijjiirame, nyaaphis irraa sokka camaan keessi yaalame, dhiigi ilmaan keetiitiin daran mistelatte, ni bultee ergadaatiin sirna lagaa gatte, ni bultee ergadaatiin sirna lagaa gatte.